بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota YouTubeii kanaa, إن شاء الله barnoota keenya darsii yookaanuu barnoota التأسيس في علوم الشريعة jedhu إن شاء الله ammallee itti fufnee barataa jirra. Bikki irra baratu deemnu yookaanuu iddoon irra baratu deemnu التأسيس في علوم الشرعية, barnoota bu'uura amantii islaamaa kitaaba jedhurraa fuula 45, fuula 45 gubbaarra jira. Barnoonni nuti fudhachuu deemnu الدرس الرابع jedhama. الدرس الرابع jedhama. Barnoonni keessa jirru akhlaaqiyaata yookaanuu amaloota gaggaarii keessa jirra. ومن الأخلاق, akhlaaqiyaata yookaanuu amaloota gaggaarii hedduu fudhannee as dura dabaree jira. San keessaa kan akka qaanfii qabaatuudha, kan akka agartee waan hedduu, waan dhugaa dubbatuudha, amaanaa qabaatuudha, waan akkana kanaa kana hedduu barannee dabarree jirra. Arra immoo baratu deemnu maali? ومن الأخلاق الحسنة, amaloota gaggaarii namni muslimaa qabaatu qaburraa, التي يتخلق بها المسلم أيضا, ittuu deebine amaloota gaggaarii namni muslimaa qabaatu qabu irraa, طلاقة الوجه وطيب الكلام. الله أكبر. طلاقة الوجه, fuula banuu, hoggaanii fi nama dubbisan fuula bananii nama dubbisuudhaa fi akkasuma وطيب الكلام, kalaama yookaanuu jecha babbareedaa dubbatu. Maal jedha shaacireen? طلاقة الوجه خير من القرى وكيف من يقي الضيف وهو يضحك jedha. Namni tokko fuula banuun nyaata namni tokko gartee nama tokko keessumaa akkasitti dhufte qalee nyaata bareedaa isaa dhiyeessee isaa dhiyeessuurra fuula banee, fuula banaa fi nyaata gaarii isaa dhiyeessuutu irra caalaaya. Kanaaf arra adaba namni islaamaa musliimaa qabaachuu qaburraa maali? Wani baruu deemtu takkaffaan طلاقة الوجه, fuula banaa, fuula banuu jechuudha. طلاقة الوجه وطيب الكلام. Ammallee jecha gaggaarii dubbatuun nama islaamaa irraa barbaachisu baratu deemna إن شاء الله. فعلى المسلم, nama musliimaa irratti ni jira. Anaafis jechuudha. Namni musliimaa khabaraan barbaadin, nama musliimaa khabaraa fagootti hin eeyinu, anaafis irra ni jira jechuudha. أن يقابل أخاه المسلم, أن يقابل jechuun qunnamuun, أخاه المسلم, obboleessaa islaamaa qunnamuun, بوجه بشوش, fuula bashaashaan, fuula banaadhaan obboleessa fi obboleettii fi dubbisuun isarratti jira. ويتبسم في وجه أخيه, hoggaaniif sitti dhufe obboleessaatti seequun isarra jiraataaya. ولا يعبس في وجهه, fuulatti hin guuru, fuulatti guuruun hin ta'u. وكذلك yeroon akkasuma mallee, إذا كلمه, yerooniif isa dubbisu, فعليه أن يكلمه بأسلوب حسن جميل, bifa gaarii, bifa bareedduu, bifa gaariidhaan isa dubbisuudha qaba. Namni muslimaa hoggaa wal dubbisu, hoggaa karatti walitti dhufe fuula gaarii, fuula isaa banatee, akkasumatti illee hoggaanii fi wal dubbisu jecha gaariin wal dubbisuu qabaaya. Ragaan keenya maali? فعن أبي ذر, أبا ذر رئيس أديسة, رضي الله عنه, ربي سر جالته, قال نجئ قال للنبي صلى الله عليه وسلم. يا الله, أبان ذري ergamaa rabbii dhaqabeeti rabbi isaa godhee ergamaa rabbii bira ture. Ergamaa rabbii naan je, قال ni je, لي naan je, النبي صلى الله عليه وسلم, ergaa rabbii nagaa fi rahmani sartaa jiraatu naan je abbaan dharrii, لا تحقرن من المعروف شيئا. لا تحقرن, yaa abbaa dharrii akkan tuffanne naan je, لا تحقرن, akkan tuffanne, من المعروف شيئا, gaariirraa waan xiqqoo takkallee akka hin tuffanne, ولو أن تلقى أخاك, gaariin san odoo taatelleedha, أن تلقى qunnamuu, أخاك, obboleessa fi qunnamuullee odoo taate, بوجه طلق, fuula banaadhaan obboleessa fi qunnamuurraa illee odoo taate gaariirraa hin xiqqeeffatiniya. طيب, asirraa maal fudhan? Namni tokko gaanii fi fuula gaarii walitti dhufe sawaaba akka qabu sirraa fudhannaa jechuudha. Kanaaf namni islaamaa gaanii fi walitti dhufe fuula gaarii walitti dhufa, salaamtaa waliin jaa, eegasii immoo jecha gaggaarii waliin ja'aa nuun jee abbaan tarree. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Abbaa Hureyraa si odeessee Rabbi sirraa haa jaalatu عن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي راس وديسي قال نجي إرجما ربي الكلمة الطيبة جتشك غاري دبتون صدقة صدقة دايا نمني خينيا جتشك غاري دبتون صدقة تنرب ما لك صدقته وانا دد صدقتي صدقة ترق ولكن نبي كينيا عليه الصلاة والسلام علمنا نبرسي جمال جتشك غاري دبتون صدقة كتير نبرسي سيا. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه ربي سر رجالته عدي بن حاتم عن رسول الله ارجم ربي روديسي أنه إني ذكر النار ابن الدبتي ارجم ربي مالجي فتعوذ الرامقا فتمنها ابن سنرا وأشاح بوجهه ثلاثا فولسها قرق قليه قسدي ثم قال اتقوا النار ولو بشق تمرة أبو ابن سداد لا وان ابن درا نجيس باسو ابن درا نجيس باسو جتشولان إجرتي خير وجتشولان ابن دجلا نجي بعدها ولو بشق تمرة odoo kutaa foonii takka futaa timiraa takka kutaa timiraa takka agartee sadaqachuun illee odoo taate ibidda kana eeggadhaadha. Fa'in lam tajid yoo ni fi gartee muraa timiraa san dhabdan sadaqachuu fa'in lam tajid yoo dhabdanoo fabikalimatin xayyiba jecha gaarii dubbatuudhaan agartee ibidda kanarraa nagee bahaadha ibiddarraa fagaadhaadha nuji rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Idan jecha gaarii dubbatuun fuula obboleessa fi fuula gaarii agartee dubbisuun bu'aa guddaadha qaba. Walma'anaa hiikni asii olii wanni dubbanne ittaqu naara ibidda sodaadha ibidda eeggadha bisadaqati sadaqaadhaan sadaqachuudhaan walaw an tatasaddaquu oduu sadaqattanii illeedha binisfi tamratin kutaa timiraa takka timira bikka lama adda fuutee waan bikka takka timira abbaa takka bikka lama adda fuutee waan bikka takka illee sadaqachuudha taateen illee. Faman lam yajid yoo sunoo dhabdanoo falyatasaddaq haa sadaqatu بكلمة طيبة يتشغاري دبتشوران هاسدقته أين يرتي على الناس المنا مارتي يتشغاري دبتشوران هاسدقته نجي رسول صلى الله عليه وسلم. طيب أما اللي فولا فتم جهر خجرو لما فان درسي دي لما فا ويخلاق الرا برنو دفر فاكس خجرتو سلامة الصدر سلامة الصدر الله أكبر نمني مسلمة قلبي سا أني سا وليكل كل ليسو رقبة سلامة صدري صدري في وليكل كل ليسو أني سا وليكل كل ليسو جبنس حقدي حسدي وانيو جبنس وانا ددارة أقرتي قال أني ساتنا ولي بنو قبا وليكل كل ليسو رقبة نمني مسلماتشو. فيجب دركما على المسلم نمو مسلم على دركما أن يكون سليم الصدر أني سا قمت سا نجيتون كل كليتون وهم درة تجاه إخوانه أبريين في ديب كأن ساقرته بناتو غاريتو نجيتون دركما فلا يحسد هوانيو هنجبو نعم السلام بقول حسدو أحد نم تقول إن حسدو يا ولا يحقد هنجبو على أحد نم تكتر اللي جبان كيسو يا وإنما يتمنى الخير خيري جابو تسرجرات نعم مسلمة لجميع المسلمين نوم مسلمة مراف خير يادو سرجلاتها. فإن رأيت الله تعالى يوني في ربي سبحانه وتعالى قد أنعم على أخيك أبليس أخيه أبليتي قولي فوق بنعمة فلتدعو الله له بالزيادة. يا ربي تبليف جنة كأتو الأفكار نملي يا ربي أكسا خلني سنتي ناخلني وصمتين إساف اللي تبلي أي اللي ناخلني كأتو رقمنا والبركة إساف اللي بركة خيس خايف يا ربي لسنا خلني أكرتي خلقت رقمنا فيها سخت. ولك سيرة جرات أن تطلب من الله ربي ساخن سنرة أتلي يا ربنا خلني يتيسر بربادو سيرة جرات مثلها فكاسة دون أن تتمنى زوالها تساسا إيه الرؤوف وصنتانت تيجي بنا خلني تقرأ قبدايا أنا أخيك. فإن منعك الله من هذا الشيء يا ربي نمو أكس معجر سينكنينو ولم يعطه لك فاعلم بيخيا يا ربي سينكنين أن في هذا الشيء ضررا عليك واعلم وربي سن سن خيس ركوج بيخ ربي وانت كرب خير سن أوركت سيف خيرين كمني خلاف ربي سن أوركت بيخيا واعلم بيخي أن الله تعالى قد أنعم عليك بنعم ربي وانت سن أوركت سن ملي تبراه الدو كرني برا هدو تسيخنك أبا بيخيا كثيرة ليست عند أخيك Waan obboleessi kee qabu san ka gartee ati obboleessi kee hin qabne ka si bira jiru hedduutu jira aya beekii nun jedha duuba. فقد قال الله سبحانه وتعالى أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله الآية سيسني وانيتني نحسدني المنما وربين كنيفرتيا قد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة warra Ibraahim agartee kitaabaa fi hikmaa fi wantoota adda addaa mootummaa adda addaa illee isaanii kennee jira jedha. Caalmee isaatii jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama hedduuf Rabbi kennaa kenneef duuba. Kanaaf waan Rabbii namaa kenne san nama hasaduun hin ta'u. Rabbii kenneef atilee Rabbi si haa kennu Rabbi naa kennu jettee Rabbi kadhatuudha qabdaa yaa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أنس بن مالك رضي الله عنه رجالته عن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي رضي الله قال نجي لا يؤمن أحدكم Tokkoon keessan iimaana guutuu hin amanne hattaa yuhibba hamma jaalatutti hamma jaalatutti iimaana guutuu hin amanne li'akhiihi obboleessa fiitiin maa yuhibbu linafsihi waan lubbuu isaatiin jaalatu haga obboleessa fiitiin jaalatutti iimaana guutuu hin amanne. Idan yaa muslimtoota falan yu'mina al-muslim namni muslimaa hin amanu al-iimaan al-kaamil iimaana guutuu hin amanu hattaa yuhibba haga jaalatutti Li'akhiihi obboleessa ifiitiin maa yuhibbu linafsihi waan lubbuu isaatiin jaalatu obboleessa ifiitiin hanga jaalatutti agartee muslimni iimaana guutuu hin amanin nun jedha rasuulli keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Barnoota afraffaa keessa ka fuula 45 fi 46 irra jiru waa lama baranne. Lamaan keessaa takkaffaan xalaaqatul wajhi wa xiibul kalaam fuula hoggaanii fi nama dubbattu fuula kee bantee jecha gaarii namaa jechuudhaa fi salaamatu sadr lammaffaan qoma fi nagaya godhuu jibbeensa yaani hisdii waanyoo fi hisdii waan adda addaa kanarraa namni islaamaa qoma walii bal'atu qaba waanjoo barannee jirra nafa'ani illaa wayyaakum naaf isinillee warra waan baree dalagu rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu waan dhageenyee fi waan baranne keessallee ikhlaasa rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa kennu jazaakumullahu khairan barnoota biraatiin eegalu jechaanu assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.